Moye. Oye. Anto ko simari achi sayede. Hayye. Anille tama gaaf cufaayuu fuudhiin tal fuudhii riyaa qabda jettee na gaafatta beektaa gaaf cufaayuu beektaa wannaan hin qabuu jedhuuf si sodaadha. Maal sodaatta hay? Si sodaadha maudaan iskuula akkana barachuu mana barumsaa deemu immoo intala walii yoon argite iyyuu jedhee sodaadha. Ammoo intal takka hin jaaladhe. Intal sana ammoo isiin na dhibuu jirti. Maal jettee? Haati isii lafa alaa jirti. Hayye. Abbaan ammoo achi si geessa naan jedhaa. Anammoo heerumuun fedhu ammoo abbaan kiyyaa akka ana heerumuun barbaadu naan jette. Ammoo fudhadhu naan badii jette. Anammoo fudhadhee baduun immoo sodaadhe silleen sodaadhe amantiin teenallee eeyyamtu naan jedhee duuba akkam akka godhu waan kana siin mari'achuu fedhu. Laal ilma kiyya tuwwanni sodaatan hin jirtu. Anilleen akka ati fuutee naa hortuun fedha. Abbaan kee si malee nam takka hin qabu. Ani si malee nama takka hin qabu ilmaan kee arguu barbaanne dhageessa. Wanni maan ati sodaattu hin jirtu. Ani yoo huggumee qaan siin jechuu jira fuudhi dhalii ilmooteetiin arguu fedhaa kanin siin jechuu jiru. Saniifuu waan takka hin sodaatin. Intalaas ta'ati jaalattee sana agarteemi warra isaanii manguddoo itti ergineeti manguddoon fuuna. Nuti intalaan naan deemite jettus waan akkanaa keessaa sin seenin maqaa sun hin balleessin dhageessa. Nutiitutu manguddoo anaatti ergee kabajaan. Warra si fuudha akka heera keenyaatti akka aadaa teenyaatti si fuusisa akka iyyaala zabana khofoo muddurra rigatee deemu sanitti nadhoodhaan hin deddeemin dhageessa. Sawa ammayye dhaga'u jira be. Akkas amma mee yoo kibira deeme waan isin naan jettullee laalee isin naara'u jira ammayyuu. Dubbisiina yee. Hello. Akkamati. Mana jira es sawa ya dhufe eeg amma dhufe daqiiqaa lama bas yoo guddaa daqiiqaa lama eeg ayye ume isin na yaamu jira isiidha deem fidii nuna dubbisaaniti bira deeme yoo isin na didde yette hiriyetti isin la yoo isin didde basana gassi fida fidii khootu na dubbisaani sawa ammi hayye nassi fida deem fidii khoo wannan sin jedhu dhenga damale waan alatti sin jechuun barbaadu beektaa ammalleen dide uma wannan fiduun jiru beektaa anillee waan namaan ala wannan fiduun jiru beektaa wanni guddooni maatii wal dhagaye nullee waan maatiin jedhe guldeemna maleen kophaa kiyyanillee homaa godhuu hin danda'u kophaa kiyyatillee homaa godhuu hin danda'u. Amma san maatiin keessa dhuftanii dhufu baattanii waan takka lalabbaan keessin ajjeesaa nama ajjeesa abbaan kee. Nama gama ajjeeseera. Hayi ammaan dura nama meeqaatiin beektu osoo siimuun an dhageessu ati abbaan kee nama ajjeesaa. Nama gurguddaa itti ergina beek. Nama gurguddaa sanuu ni beekuun fedhu ni abbaa fitee. Nama ajjeesuu miti namni nama inni ol ka'ee dhaabbatee reebbatu itti ergina beek. Hin danda'u abbaa fedha. Duuba akkam tolchina ree? Hin beeku an fuudhiin an deemu. Fuudhee sin deemu beektaa hin dadhabneen. Na fuudhee sin deemu beektaa waan. Duuba naan deemi gaamaanii ku jiru. Waan satiin na dhowwa beektu tokkoffaa amantiin naan eeyyamtu aadaan akkas harmeen illee akkas. Familiin naan eeyyamu. Eenyutti harmeen qabne eenyutti shari'aan eegganne amma laan dubbii akkasii dhiisabaan kayyan dhiisuu. Ambeetta fuudhee yoo siin deeme waan baay'ee bada beekta hin beektu ati. Wanni baay'een baduu irra jedhee waan kana sitti dubbachuu. Dubbii biraan danda'u. Maa? Fuudhiin naan deemu. Hin dandeettu ati. Sawa yemee amma bulee intal saayiba ta'eetii taanii dawwala. Isiin si yaa dubbistoo dandeette. Isiillee dawwaltu maal si gooti isiin. Aye akamat. Das mani. Aye. Tefal. Mati mante. Embe kudu bantal sana akkana wal dhimna. Anillee waan xiqqoo takka jedhu badde waan san dallantee akkanuma dheengadde guyyaa cuf waan kana haasofti isin. Mee waan isin mee dubbisisi. Iframaatti jirratti keessatti. Gaafamee isinatti miyyachira dhaga'uu fedhan. Abbola laadda. Inni kun si jaalladhe miti mana fuudha. Si fuudhatti manguddoo ergeera. Abbaa kin beektaan yaate. Du abbaan dubi orkan cufni jeesaa miti jaarroleen ni erga cufni jeesa babaan hin beektatiyyuu. Inni jeesa na duwwaa maaltu tamoo aada guludda deeman aada kan hin beektan akkasiin jaba. Hin beeka bitaanillee. Hojaa aada sun guddaan baqar dastaanii hojanni deeme kadhate afaan dastaana kana dastaana. Anillee bita waan hin beektaa. Hojjeni na fuudhee deemsuun baabaan dabaa miti hayyaa ol fuudhan yeroo jechuun.
Abbo itti dubbaat. atama waan naa tolchitu anillee yaayyuu dubbise isinillee na didde si beektaa nama onni gasi dubbisee fi man deemtee maamaati waliin akka dansaa dubbisi isillee dubbisi waan kanaaf si dubbiseen isillee dubbisi waan kana mee ani ammoo waan kana akka isin jettu isaan keessa seenuu hin danda'u waan na dhogullee atillee dubbachuu jirta dubbisiin man deemaati bee mana yaanee mee maamaa waliin dubbisnaani sawa ayyee mana yaana dallanti bee akkanumatti Oi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kam? Nagi umma. Yes, ma waliin gadhufe beek. Dhuftanii? Eh. Ayyee seena. Akkamiin tadhati? Nagaa. Fayyaa. Taa. Taa ijoollee tokko asiin taa'ee. Kunooti keessummaan asiin jedhalleeni. Isaani? Eh. Ayyee. Gabbachuu tana muqalloo. Tan. Oh tana. Si aanteettiin. Si tan. Gol seentee garaan na beekee. Garaan na beekee. Intalatiya. Na dhagee mucaan natti himee jira beektaa mucaan kiyya waan hunda natti himee jira. Ati waan isin jiru abbaa kee nuti manguddoo itti ergee lafa qaba. Manguddoon beekee isaanii wal beeka akka itti lafatti wal qabanitti isaanii wal beeka. Naatu manguddoo itti ergaa waahuma takka illee sodaatin saa. Lakkii abbaan khaybar manguddoo fi waan takka illee beekuun fedha abbaan keenya uummata faquudha akkamitti fudhanii haati si biran jirtu biyya haati jirtutti heerumta jeetu mana dhorkuu jira babaan. Biyya haati jirtu amma abbaan isaallee biyya faranjii jira innillee deemuuf deema fuudhu baatus numa deema beektaa atillee heerumu baatus numa deemta turrakkina takka illee hin qabdu. Garuu fuutanii waliin deemtanis bareedaadha maal qaba. Waan hayyamu see wallahi hedduu takka baqa nama akkana sodaate kuno anillee agorseena diddee saayiba isii tanallee timneeni amma na dhageena sima naan manguddootti erga isin dubbii kana anumaaf dhiisaame naan manguddoo ergata ollaa kana manguddoon ni jirti manguddootti ergine naa dura laalee yoo inni na didu kate hees yoo isarraa arkadhees naatuun laala naaf dhiisaa dubbii tana isin Uma takkan shakkina sin sodaatin as dhageessani. Inuma mokorimee yoo dandeessamee mokora. Inuma mokortamma. Siinuma sodaatti ummaa duuba. Anaatu laala ammani laala. Anaatu ergee laala. Jaarolee gurguddoo nama lamaa nu ergifamee. Ni jiranii mi Sheekh Adamis. Sheekh Mahammadis ni jiranii ba. Nama lamaa malee nama tokko hin ergin. Nama lamaan erga. Sadii fi afuruutti ni erga. Akkas godhu malee nama tokkocha nama tuma eega jedhani. Nama tokkocha hin ergin. Nama tumuun eessa jirti seelma kiyya akkuma isii tumutti nama hunda katumu seeti malee nama tumuun eessa jirti. Waan hunda naatu fixaati. Isin waan takka illee sodaatinaa dhageessani. Haya. Ilma kiyya. Mee waan nyaataniin fidaa ka kan gogaa. Laki waa'ee waan maduu danda'u taa. Jira barbaabaan hanqana waan. Yaa boo maduu deemta. Nyaannee dhufne deemsa. Baalee akka malee sodaatti. Nyaatallee ammareef matan armas sagalee nyaanne. Asuma waan xiqqoo takka nyaanne ammaree dhufne. Dubaa afaan goggogaa deeman yaa boo. Lakki ni deemna ummi. Jarjarattiin jira. Waan taata'e. Guyyaa biroo darkina. Yaa gala. Nujul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa kamisin? Nagaa alhamdulillah. Fayyaadha kam? Ayye? Nagaami? Nagaa alhamdulillah. Fayyaa har'a ganama maaltu isin fide? Abo nagum dhumne. Ayye? Ajaa'ibta kamisi gurbaa? Jaarra alhamdulillah gurbaan jetta abbaa kan kee gurbaa. Jaarree mi gannatiin naggee jaarree bar. Maanguddoon beek abbaan man kan kee jirsi callaansiya. Ay silaa kabiraa jira. Warri na waliin nala de cufti gute ana rabbina khaaya alhamdulillah. Alhamdulillah. Ila. Ammo ni dhumne fi? Intal tante kada chudum. Intala. Intal tante kada chudum. Intala. Intal tante kada dum. Intala takkatti hanga musammo. Man taat qab din kada tani kar. Taat qab din kada. Intala ganna godhani. Intala isiyyuu nyaateen kun. Sunum. Intala kam qabda? Ne dhageettani. Intala takkaan qaban.
takkaan an qabu sun taganna kudhanii. Inta. Maal feet? Kottu beet. Jaarsa erge. Abbaa maraata mataa. Jaarsa erge?